Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam. Seenaa insha Allah. Seenaa hadiisa bareedaa, qissaa ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam ummata bani Israa'el, ummata durirraa himee, qissaa kanaan isin himuu barbaade. Hadiisan sahihaa ergama Rabbii sallallahu alayhi wasallam, hadiisa Bukhaarii, gariin Muslim keessatti gabaasame. Hadiisan babbareedaa kanan isinii hime Rabbiin je'e seenaa. Subhaanallah, ilmi namaa waan dur waan gartee dalagaa khayrii ati dalagatteen, waan ati gaarii dalagatteen, Rabbi subhaanahu wa ta'aalaan kadhachuu dandeessa. Yoonii fi gartee duraan waan gaarii dalaydee jiraattu tahee, hoggaanii fi rakkattee, hoggaanii fi cinqamtee, hoggaanii fi amriin sitti dhiphatee, yaa Rabbii kiyyaa, gaafa akkana akkanaa ati jechaan waan akkanaa godhee, sodaa kee jechaafiin akkana godhee, guyyaa akkana akkanaa sii jechaafiin sadaqadhee, yaa Rabbii kiyya, guyyaa sanii, guyyaa gartee sanii ja'iitii jettee tawassulaata hojii gaarii keetiin, dalagaa gaarii ati dalaydeen tawassulaata Rabbi seenuu dandeessaa jaan. Obboleeyyan kiyya qaalii, hadiisan babbareedaa, hadiisa bareedaa akkaan gartee miidhagaa tokkoon isinii hima. Subhaanallah. Edaanuu ilmi namaa dalagaa gaggaarii ati dalayduun Rabbitti himachuu ni dandeessa. Hadiisa Abdullah ibn Umar odeessa keessatti Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waan je'e: Sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wasallam isaa ja'uun dhagahee je'e. Intalaqa thalathatu rahtin mimman kaana qablakum hattaa awaw almabiita ilaa ghaarin fadakhaluuhu. Ummata asiin duraa, ummata armaan duraa jechuudha. Nama sadiitu karaa imaltuu deemuu ture. Odoonii fi imaltuu deemu jiraniitii jarri sadeen kun gaara ol seenan. Itti dhiitee, itti dhiinaan ka'aniitii gaara ol seenan. Hoggaanii fi gaara ol seenan, osoonii fi achi keessa jiraniitii, fanhadarat sakhratun min aljabali fasaddat alayhim alghaar. Gaararraa dhagaan guddaan tokko dhufeetuma gaara kana gartee goda isaan seenan kana itti cufe jechuu. Eessaa haa bahan? Bahuu hin dandahan. Gaaraa itti cufame. Uraadhaa hin jiru. Bakka itti bahan hin jiru. Hoggaa kana duuba faqaaluu, waan ja'an: innahu laa yunjiikum min haadhihi sakhrati illaa an tad'u Allaha bisaalihi a'maalikum. Yaaboo, gaara kana keessaa namni isin baasu hin jiru, namni nagaya isin baasu hin jiru, dalagaa isin gaggaarii dalagaa turtan, odoonii fi gaafa nagayaa, gaafa fayyaa, gaafa gartee hoggaanii fi maatii keessatti, biyya tee keessatti waan dalagaa turtan, hojii gaggaarii isin dalagaa turtan qofaatu nagee isin baasa malee, saniin Rabbi kadhadhaa je'en. Amma tokko waggaa kana faqaala rajulun minhum, gurbaan tokko isaan irraa ka'eeti waan je'e: Allahumma kaana lii abawaanii, yaa Rabbii kiyya je'e, aniin kuni haadhaa fi abbaan qabaachuu ture, sheekhaani kabiiraani, haadhaa fi abbaan kiyya sun ummata manguddoo turan, wakuntu laa aghbiqu qablahumaa ahlan walaa maalan, gabroottan kiyyaa fi maatii tiyya hunda odoonii fi isaan hin dhugin, aannan hin dhugin, isaan odoo isaan hin dhugin jaartolee tiyyaa fi ilmaan kiyyaa fi gabroottan kiyyallee obaasuun turree je'a duuba. Fana'aa bii fi talabi shay'in, gaaf tokko waa barbaadaaf hin gabbahe je, guyya tokko jechuu. Hoggaanii fiin waan hin barbaadu san argee gad deebi'ee, haadhaa fi abbaan kiyya san hirriiba keessa turan. Duraan aannaniin hoggayyuu obaasaa ture, hirriiba rafan jechuu. Hoggaanii fi hirriiba rafan booda, fahalabtu lahumaa ghabuuqahumaa, obaa isaanii deemeetiin elmee, eegaan elme booda fawajadtuhuma naa'imayni, haadhaa fi abbaan kiyya san hirriiba jiran kunooti. Odoonii fi aannan san hin dhugin, aannan duraan dhugaa turan san odoo hin dhugin hirriiba rafan. Duuba wakarihtu an aghbiqa. Qablahumaa ahlan walaa maalan je'e. Aw maalan falabistu walqadahu alaa yaday antaziru istiiqaazahumaa hattaa bariqa alfajr fajru. Hamma fajriin bahutti hirriibarraa isaan kaasuu jibbaaf jechuudha. Haadhaa fi abbaa kiyya san kabajaa isaaniitiif isaan kaniin gartee ijoolleen ijoolleen miila kiyya jalaa boochu kubbaayyaa fuudheetiin kubbaayyaa aannan keessa jiru akkasittiin qabadhee taa'uu ture jedhe. Hamma fajriin nabbahuu isaanirra dhaabbata jechuu haadhaa fi abbaarratti dhaabbata. Hoggaa kana duuba haadhaa fi abbaan isaa san ganama fajrii ol ka'aniitii isaan eega aannan dhugan booda maatii tiyyaa fi ijoollee tiyyallee obaasee ja'a. Halkan guutuu qaaxiraa bulee haadhaa fi abbaa kiyya odoonii fi aannan hin dhuyne abadan ijoolleen tiyyaa fi jaartiin tiyyalleen hin dhugan je'eeti eeggachaa ture. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa'a wajhika, yaa Rabbi, yooniin ani fuula kee barbaada kaniin akkas dalagu tahe, fafarrij cannaa maa naxnu fiihi min haadhihi as-sakhrati, gaara nuti keessa jirru kanarraa yaa Rabbi nurraa fuudhi jedhe, nurraa bani jedhe. Amma yaa Rabbi, yooniin fuula kee barbaada, soduma kee barbaada haadhaa fi abbaa kiyya sanitti tola oolee, yaa Rabbi, dalagaa guyyaa san dalagee je'iiti, yaa Rabbi, gaara kana nurraa banii jedhe. Duuba gurbaan fanfarajat shay'an, gaarri kun dhagaan isaanii cuqqaalame kun waa xiqqoo irraa baname. Laa yastatiicuuna alkhuruuj, bahuu garuu hin dandahan. Qaala nabii sallallahu alaihi wasallam, ergama Rabbii maal jedhe? Waqaala al-aakhar, gurbaan lammadaa ol ka'e jechuu amma maal jedhe? Allaahumma, yaa Rabbi jedhe, kaanat lii bintu cammin kaanat ahabbu nnaasi ilayya فأردتها عن نفسها فامتنعت مني. Intala adeera, intala abbeeraa yookaan intala adeera takkaan qabaachuu ture jedhe. Intalti adeera kiyyaatun ta akkaan ana bira jaalatamtuu taate, haalaanin isii tana jaaladhee jedhe. Isii wajjiiniin rafuu barbaade, haraam itti dalaguuf, zinaa itti dalaguuf hin barbaade, garuu isiin na didde. Hattaa alammat bihaa sanatun min assiniin, hamma abaar dhufuu, amma isii wajjiin rafa hoggaanii fi isiin si wajjiin rafuu haraam si wajjiin dalaguu jetteen. Eegasii guyyaa keessaa abaar bu'e, waggaanii fi abaar bu'e. Fajaa'at faa يعني فأعطيتها 120 دينار، diinaara gartee 120 kanneetiifiin anaa wajji raftaa jeen. Sharxiin diinaara dhibbaa fi abaarii itti bu'e, itti haajamte, waan nyaattu hin qabdu, waan dhuydu hin qabdu. Intalti adeera isaa tun anaa wajji haraam daleeydaa, anaa wajji zinaa daleeydaa, diinaara 120n kana siifin kannaa jeen. Duuba haayaa jette. Duuba an tukhallii beynii wa bayna nafsihaa, anaa fi isii jidduu akka anaaf hayyamtee isii wajji rafu. Duuba fafacalat, haaya jette. Hattaa idaa qadartu calayhaa, hoggaanii fiin miila sii lamaan jidduu seene, tafaasii lamaan jidduu, harka lamaanii fi miila lamaan jidduu seene. Duuba isiin maal jette? Qaalat laa uxillu laka an tafudda alkhaatima illaa bihaqqiha, illaa bihaqqihi, khaatama bihaq, illaa bihaqqihi jetteen. Hamartii tiyya, dubrummaa tiyya haqaan malee narraan fudhatin jetteen, haraamiin dubrummaa tiyya narraan fudhatin jetteen. Duuba hoggaa kana fataharrajtu min alwuquu'i calayhaa, rifadheetiin qalbiin na sossootee sodaa Rabbiitiif ka'ee ol ka'e jedhe. Hoggaaniifin ol ka'e sodaa Rabbiitiif dhiise. Laalladhu, miila lamaan jidduu seenee kasilaa isiin isitti gartee haraamitti dalagu sodaa Rabbiitiif akkasi dhiise. Duba maal jetteen? Subhaa, maal jetteen? Hamartii tiyya, dubrummaa tiyya jechuu haqaan maleen fudhatin, halaalin maleen fudhatin, haraamin irraan fudhatin jetteen. Sodaa Rabbiitiif akkasittiin dhiise jee. Duuba Allahumma jee. Duuba Allahu akbar. Allahumma in kunta fa'altu ibtighaa'a wajhika fafruj cannaa maa naxnu fiihi jee. Yaa Rabbi, fuula kee barbaada yooniin intala san kaniin silaa haraamitti dalaguu danda'u fuuluma kee barbaada, sodaa keetiif yoonii waan san kan lakkise, haraam san kan zinaa san kaniin dubrummaa irraa fuudhu san lakkisu tahe, yaa Rabbi, waan nuti keessa jirru kana nurraa saaqi je. Dhagaan irraa fuudhame, ammaasis waa xiqqo bahuu hin dandeenye. Allahu akbar. Sadaffaa, sadaffaa ol ka'e jechuu. Allahumma jee, yaa Rabbi jee. Duuba. Waa xiqishoo hafeef bahuu hin danda'an garuu. Ka sadaffaa ol ka'eeti Allaahumma innii ista'ajartu ujraa ujaraa'a je fa'aaxaytuhum ajrahum ghayra rajulin waahidin taraka alladhii lahu wa dhahaba. Nin kireeffadhe ummata tokkoon dalaysiifadhe je dalaytuu. Duuba hundinuu dalayduu isaanii horii isaanii fudhataniiti tokko ammoo ni didee je. Tokko horii isaa fudhachuu dideeti mindaa isaa jechuu damooza isaa fudhachuu dideeti dhiisee deeme je. Duuba maal je? Fathammartu ajrahu hattaa kathurat minhul amwaal. Hamma horii heddummaattuu horii gartee inni dhiise mindaa inni dhiise saniin odoonifiin itti dalaguu mindaan isaa san horii re'ee gaalaa heddummaatte jechuu. Duuba guyyaa zamana dheeraa booda dhufeeti gurbaan kun faqaala yaa Abdallah yaa gabricha Rabbii je'een addi ilayya ajrii mindaa kiyya naa kanni damooza kiyya naa kanni je'een. Duuba gurbaan waan je'een kullu maa taraa min ajr ya'ni min ajrika min al-ibili wal-baqari wal-ghanami wal-raqiiq gabroottanii fi ra'e gabroottanii ra'eedha gaallanii loo ammallee horiidha cuftinuu mindaa keetiin dila kana gartee waliin daleessisee as gaheen fudhadhu je'een. Duuba gurbaan maal je'e yaa Abdallah laa tasta'zih bi'i laa tastahzi bii je'een anatti qishnaan godhin je'een. Faqultu inni laa astahzi'u bika fa'aakhadahu kullahu fastaaqahu je'een falam yatruk minhu shay'an. Waa takka hin lakkifnee fuudheetuma akka jirutti fuudhee kuteeni je'e. اللهم فإن كنت يعني فإن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه فانفرجت الصخرة فخرجوا يمشون. يا ربي fuula kee barbaade yooniin kaniin akkas dalagu ta'e yaa Rabbi gaara kana nurraa fuudhi dhagaa kana nurraa fuudhi jedhe akkasitti dhagaan akka jirutti irraa banameetii ka'aniitii sadeenuu deemanii ja'an. Tanaaf duuba obboleeyyan kiyya tanaaf namni tokko dalagaa isaatiin dalagaa khayrii isaatiin waan khayrii ati dalaydeen Rabbii kee kadhachuu dandeessa. Hoggaanii fi rakkatte hoggaanii fi cinqamte yaa Rabbi haadhaa fi abbaa kiyya kaniin ani gartee sii jecha sodaa kee jecha hajjii geesse yaa Rabbi dalagaa ati gaarii dalayde Rabbii jecha dalayde dalagaa ati gaggaarii tottoltuu gartee Rabbii jecha dalayde yoo ka yaadattu ta'e saniin Rabbii kee kadhadhu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa siif dhagaha tawassulaata seenuun dalagaa gaggaarii ati dalayduuni. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nagayaan nuu jiraadhaa. Isinin ja'a dalagaa gaarii isin dalaydanii Rabbii keessan kadhachuu dandeessan. Hoggaanii fi dhukkubsattee, hoggaanii fi rakkattee dalagaa gaarii keetiin kadhadhu, Rabbii kee kadhadhu. Tanaaf ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa Bukhaarii kan nuuf odeesse hadiisa bareedaadha. Gorsa guddaa keessaa fudhatan. Qissaadha, seenaadha. Gorsa guddaa keessaa fudhatan. Jabaadhaa. Assalaamu alaikum. Nagayaan nuu jiraadhaa.